Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi gaa darbii fiti. Abbaaliina. Oo seenaa mee. Assalamualaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Akkam wabarakatuh. Seen. Ay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate. Du'aan keenya qeebalamteen isaa yaa yaa Rabbi khayru wal godhi gaa. Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kophaa hin teedheeytee. Isaan kuttee mucaan kun hin gaammaan dhufne dhiiroo. Dadhabnee rabbiin kadhannee. Xayyaarri kaan illee nagee ba'ee ture jira warra godaa kana keessa jiraatu. Oo jarama boo jiroo nama jiraachuu danda'ame qoy isaan keessa jiraate. Biroo maal eegu jirta too? Aboo biroo kiyya tokko neeme. Tanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teeysanii. Dhufu jira? Ee. Maal ta'an dhiiroo xayyaarri illee kan duraatti illee nagee ba'ee ture jira. Ee ammoo warra ammaa kana keessa jiraatu. Ani illee marsaa yoo kiyya eegu jira marsaa yoo kiyya. Illee kiyya naa dhufee jira naa dhufee. Dhufee? Ee. Okay, innis. Wayii saayibni kiyya kun maal jiraate? Ilmaan armee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teeysanii. Kan na boonsitu anis biyyan qaba biyya too yaa harmee biyya badhaatu ilaalime jaalannee wasirraan fagaanne. Oo. Ilmaan armee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teeysanii. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi gaa darbii fiti. Darbamaan bikkuma fadhee ba'a. Yaa Allah yaa Rabbi jabaa. Dhuftee talatee. Abbi Foto dabreessa. akkin jeesi. Baaba. Oo. Maal taate? Abbi Oo. wayii siima jeeti. Naayima kaduba maal ogumee ka abbii abbii jechaa oolte. Barnumaan sodaadheeti baaba. Dubbadhuma. Baabaayee heerumuufi. Heerumuufi. Ee baabaayee heerumuufi deema. Hayto nama duba guddistee ati baabiyyee baabukkaa maarree jettaasi. Eessa silaa mucaan haajuu? Baaba gurbaan nama akkam seete miskiina kana. Miskiina hoggaa jettu mee afaan Oromoon naayin miskiina kana. Jechuun nama haalaa fi amala qabu gaa. Duraanuu akkanuma jettee naan himtu duba dhibdaamti eessa mucaan silaa? Asuma baaba dhimma sanaati amma biyya alaarraa dhufe. Maaliin dhageessa? Biyya alaatii. Ee baaba biyyuma alaati. Akkanatti si beekaa bara yaan talatiyyati. Haayee an baaba siin boonsaa bar intalti ta'e ganaan itti boontaa. Akkami silaa intalatiyya gurbaan ilmii ni qaba? Ee ni qaba abba. Imaanaa fi baadaa ni qaba? Ee likki qaba. Akkana kaan talatiyya bika jiitu nu seente akkam? Haayee gaabba siin boonsaa bar. Bar tanaafin bar dur gurbaa amma dura dhufe san si kannuu didee bar carraa kanaatti dhufa jee. Yoom duba wal nu barsiista nama alaa biyya alaatii dhufe kana gaa dhalaan isitti jarjarti. Hin tursiisin egaa boruu boruu tana gaa wal nu barsiisi. Horii jettee baaba. Hayyee hayyee. Bishaan ni qabbanaa kam? Bishaan qabbanaa fakkaata. Ay bro, maa irra waltaatan olii ilaadame? Kalee egaa wanni irra wal taane akka mana isaanii boru dheynu. Achirra wal taane egaa abbaa isiitis ittiin ta'e girtii misiin. Soo san irra wal taane egaa har'aati laazima deemuu qaba irra. Aboo akkas taanaan rabbi si haa laffisu gaa abbaan isii haaddi daabeete sanuu. Akkam hoggaatti? Hoggaan jiru gaa abbaan isii manguddoo meeqa deebise abbaan isii sammuun isaa kanaan daleete abbaa kiyya. Maallaqa ammoo. Maallaqa ammalee sossoosu jalaa. Manguddoo ari'ee deemu dura. Manguddoo qiimaan ariineen jeeboo ilmoo isii fuudhu dhufan. Bakka egaa diroo naaf kannuu faari'uu mala maal asiis. Toona too akkasumaaf laaleen ta'a. Laazima miti Rabbi masa. si haa milkeessu akkas taanaan akkuma afaan keetii kana si haa godhu. Abbaan isii maaliif akka maallaqa fadhu hin beeku bara namni sanattu. Maallachi dullachi sanuu. Mola agartee. Ammaa osoo jirraa miti umri dheerattii bara. Ni bilbiltee? Laazimaa miti wanti sanatti. Mee haasofsiisime. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami ati hoo? Nagee alhamdulillah. Atoo akkami? Alhamdulillah gaa yaada kee malee. Anilleen akkasumaati. Akkin jeeti. Abbaan kiyya si eegu jiraati gaa hin turin hayyee. Abbaa kiyyallee itti himeetiin jira. Itti himtee jirta? Bakka hayyee itaati. Anuu ammaan tanaan shawaraa bee hin dhufa silaayisi. Uffata hoo haa akkamiin uffadhame? Gaafi bareedduu na gaafatte. Garuu abbaan kiyya kofoo gabaabduu, kofoo jilbarraan uraa waan akka kofiyaa kana hin fadhu garuu. OMG. Bakka akkas taanaan gaa waan eegaa tiyyatti waan hin goone hin qabu dhiisi gaa. Ay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate. Qabaasaati amma dafee kottaayee. Okay bakka ammaan dhufa amma. Dhageessee liinyaa waan akka dhageessee. Faatiraan kiyya keeppii fi waan kofoo shoortii minaamin tana hin taatuu fi uffatin naan gatii hedduu. Uffatee dhufti jechuudha akkasii. Wayyaadha kanuma marxoo uffattee hotu siin jeen. Atoo kan isa marxoo jetta. Bakka amma uffata baafachuun qaba yeroo. Hin jirtu wanni kabboonummaa. Karaan keenya karaa cufa ilma namaa irraahis waan oollu fuudhaa fi heeruma sunnaa nabii keenya karaanis kaanuma kunoo arraan taana guyyaan isaanuma tan akkanaa taana gammachuun musliima lameen wal jaalate wal harkachuuf deema arra guyyaan keessan waliif isin qoode. Intalatti akkam egaa gurbaan tureeti hafe. Haadha futtuun jira jee bara abbaa amma karaa jiraan. Dawwalteef haa. Hono isaan sahaa. Mee baan irra? Hayyee abbaa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seena. Akkam eebba? Nagiyaa. Fayyaa. Nagaami. Amansaa Fayyaadhaami. Nagiyaa. Akkami? Nagiyaan dhuftanii. Fayyaa nagaan dhufne alhamdulillah. Elma kiyya kan si adeemti duraan nama badaa tokkoon si se'e bar. Eebar. Akkam koo ilma kiyya biittee ormaa. Biitii ormaa bareedduudha gaa. Afaan goggogaallee si laagaa guggee sheekama. Deefi. Sodaa fidiitii hotuga. Dhiisi dhiisi dhiisi. Arre dhiise umaa fiddee dhuftu. Sabaa maal Umaa galatiyya hooga kana qabiiti. Gurbaan nama jiidha fakkaataati. Xiqqoo tana baasaniituma guddoo fuudhanii. Hoo sodaa fidiif hotu. Kai fidiif hotu afaan goggogaa mucaa namaa si laagaa goggeessine. Elma kiyya akkamii haa biittee ormaa akkam jetti bareeddumaa fi. Biitii ormaa bareedduudha abbaa homaa jettu biitii Yoo ormaa. silaa bar namni asittis dalagateetu isinuma jiraata tureeti jiruma tanaatiitu beeka biyya namaa tana keessa nama oofa. Ee kaatee beektaa jiruun tokko tokkos haa mijoo'uuf jira haalli gisee bees. Egaa tanumaaf hin jee nimcooti yallee bar akkanuma silaaleetumaan duru qooqaas gisee isin naa himtu. Ol seenuma keetittiin duru naa ta'e amalli keeti. Kanumaaf hin kophaa kottu siin jee bar. Ee bara duraan nama wajjin waan akka manguddoo qabadheetiin dhufaa isinillee jennan. Eedii siin jee kophumaa haa dhufu. Ee lakki abbaan kiyya qophuma isaa dhufuu je'ee jette. Ee. Akka isaatus kaanarra guyyaa duraa akka isaa haasoo inni walitti deebinaa yaaduu ijoo qaba jeetumaan. Anis akkasuma jeetii yaadee itti hime micoo bar. Hireen qooda rabbiitii miizilaayis. Galma kiyyaa seegaan qaqqaanfatin intaltinis teetiin siin jeeti. Homaa ee. Maqallee siin gaafanne maqaan kee eenyusa? Maqaan kiyya Jawaari. Jawaar eenyuti? Jawaar Maammadi. Maammaduma ganda keenyaa kana moo? Ee. Yaa warra biraa mataa godhuufi bar gaafanni du'ellee bar hoola sadi binneetiin bar mataa kiyyatti bar asi qallee boo nama akkam seete nama gaarii akkam. Abbaa kiyya moo? Ee. Abbaa kiyya ni jira duniyaa bara. Maammaduma Yuusuf ma baantaami boo? A'aa. Hii. Abbaa kiyya Maamad Abdurumaanii bara. Oo Abdurrahmaanuma gadda kee gadii kana baantaa? Ah, ni beektaa isaas? Hai boo ijoollummaa wajji guddannee mi boo wajji mana barnootaa takka qaraane horofa kana lallaaqqachaa. Abbaa kiyya wajji moo? Ee boo. Ah. Nama gaarii akkam seete boo. Bara abbaa kee bar gaafa ijoollee silaa numa janneeti bar silaa ilmaan keenya waliif kannine numa janneeti kunooti rabbiin gaa akka fedhe qaba waliin nu fide. Egaa abbaa. Taayigaa talatii yaa kottu asii gurbaa biraan. Lakki abbii dhufee qoy. Ayyaa adeemseen yaa. Ilma kiyya biitii ormaa gaa darara qabdiiti akkam silaati. Yaa, Biitii ormaa gaa silaayis namni takka biyyaa ba'e akkasuma akkam gammachuun jirtutti yaadnis ni jira. Akkasuma amma alhamdulillah guddoon biyyuma san gattu deemuu. Sasillee gaafanne biitii eessa naan jette biitii irraa dhufte. Biitii asuma bara ollummaa keenya kana Keeniyaadha. Maal boo Keeniyaa? Hai ee abbaa maal Naayiroobi booda rakkoo qabaa? Maali abbaa? Mee deebi'atee suulaa tana afaan ba. Naayiroobi Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufaa. Maal eessa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoy waliin seenaa. Har'a du'aa keenya qeebalamteen isaa yaa yaa rabbi khairu nu godhi gaa. Haatee baatamu hin baatu. Abbaa maal? Hayi bayi isin maal waan xinsu dura taatu ni gartaa jaan. Ulaadha. Hayi bayi gabricha. Ana ati nana sawwaddaas. Baastee asii dhuftee ala wal mari'atanii jalloo rakka walii tun. Hayi. Ana sossobani manguddoo ammaan na seeni anaa kan. Hayya. Haa baatu qoy isinis gad. Naafis yaa. Hayi tunasii malan abbaas ital. Italliinaan baal. Hoggabbame. Hayi. An gurbaa wayiin qaba seetii kana siin jee ati Afrikuma tana as naa fiddeeti as malan abbaas ta'a. Abbaa bar akkin jee jaalalumaa bar. Jaalala. Jaalalte taadduu raafteeti jaalala kanaa jira intalati. Hai abbaan teete gaafa ol fuutanii sanii yaadattu gaafa. Nyaata gaafa sita biddeenni gaafa biddeenni sumuuniitti baan taati. Zamana keessan biddeenni qarshii 50 kanaati. Ammaan tana kana naasuu ta haadhateetii fi kiyyaa. Duba teetumarra dhaabii ilaali haa duba abbii. Yaa boo zamanni saniif zamanni kun walitti hin deemu yaa micoon shawwadamin. Aan sitti hime. Inumaa teesseen naammoo korta. Amma tuni ta xiqmiit malee ta gaafasii bar jaalala dhugaa jira. Hai abbii. Tiyyatuun duba maali duba? Mee gaddeemi haatee gaafa- Tiyya tanaa mi'ooytuu akka ajaa'ibaati. Naan moromtiisa tun. Hayi. Maaliin Mee keessootuma kanaa hunduu hin eetan kan irraa dibsi niiraan amata 2 guutuu niiraa asirra hidhee deemu jiru. Tanallee na baasisiista tamiin hin baasu jee. Hai, maali Ati koo kanneen abbaa? guddoo fuudhaaf hin deema kan mee deebisisootuma kanaa. Maali abbaa? Hai mucaa fuudhuma tanaa na fiddee taate biyya alaatti naan jetta. Osoon asii si dhiitee sin kombalchine keessootaa kana fuudhii bahin irraa gadi. Deem deebisi maallaqa kiyya. Hai. Afaan dhaabdee teessenu. Lina, inta maal taate? Maal taane? Inta maal taate boo'aa jirta bar? Maal taane jiba? Osoo laalee si arguu maal taate? Abbaa kiyya kaani beektaa mi amma? Maal si godhe eegalee maal? Abbaa kiyya haalarraa dhufe sana kan hin siin sanga. Oo kaasan. Mana yaaminaan jee afeere eegas boodi mucaa namaa qaanyeessi aree. Duba kana jettee boocha? Amma eessa deemta duba? Kookaa bitee filee deebisinaan jenne deebisi. Amma deebisuu deemta? Ee deebisuuf hin deemu. Deem deebisi bakka tana jettee boo'ee naa sirratti dubbata. Hayyee. Eedan fokkisee fokkisaan bareedee kijibni dhugoome haqni taa'ee gate. Yaa gooftaa dukkanaa jijjiirtuu ifaanii kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa ibidda. Naayiroobi Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufaa. Maal eessa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoyi waliin seen. Haatee baatamu hin baate. Abbaa maali? Hayi bahii sin maali waan teessu. Kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa. Yeroo saayinoo kiyya kun maalirra ga'e yaaboo? Mee qoy dawwaleetiin gaafadha. Hello bro. Lakkii hoo adeero. Abbaan miiciyyoo warra na qaanyeessee miti adeero kabajaan horkee jira bar. Dhiisi boo waa hundaa otoo gisee dhufne asoo namni ol bootiin gara ulaa duraan jira mee. Ayyaa ayyaa. Eenyu boo? Nagaa boo habibi. Nagaa nagaan dhufte. Akkami ararra? Saayibii maal si jee gadi intalaa mee dheechee dhufte maal fakkaate haa akkam taate hoo? Amaan adeero tisa diraamaa akka har'aaf takkaa ilaaleen beeku sin jee bara. Maali maal si godhan hoo dirama hunda? Abata si warra soddaa kun dhaqan soddaan taayyeetiin dhaqeemi. Ayee. Na sodaachisee na ari'ee jaarsi. Na ari'ee. Waan arii walii lamaa miti adeero. Achi dheechee achi si ari'a? Arii walii lamaa sibiila wallee gaaf dur mana keessa kaatee sana gabbaasee na galaan fiigu sibiila. Sibiila ammoo sanuu. Sanuu sibiila gurguddaa na akkam seeta. Hayyee. Liinaan maal jetti duuba? Liinaan maal jettu guuta keessii gabbaatee maal abba jettuun deemnarraa nu wajjin isii firraa biyyaa qotteeti. Wayyaa rabbi abbaa maaluma fadha filannoon deemni? Haa na dhiisi mee maal tana mataa dhukkubu jiraate firraa isii na ciisa amma. Hayyee deem rafi gaaboo saayibii maal goote silaa? Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kubaas hin ta'e hoo. Mee deem rafi mee booda haasoo hin nama. Anaa ana badee ajaa'ibumatu narra amriin na qabatte. Eh? Eenyu boo? Abbaa Lina. Oo seenaa mee? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Akkam wabarakatuh. Seen. Nagaa. Nagee wallahi fayya. Fayyummaa. Alhamdulillah. Yaa Abbaa Lina. Ni jirta fi. Numaan jira. Nagee wallahi. Maal taatan har'a? Maaliin beeksisa boo asii Lina. coon waan taane natti oofanii mi boo? Haa. Hay manguddoo dur neessa yaanii saasumaa baasan abbaastee Majaamaa qalbii. alaa dhufee naan jette sa. Amala kiyyan beektu ati. Amala keenumaan beeka. Hay alaa dhufe naan jetteetiin barasi mucaa kana jee maallaqaan takkaan baasne naa maallaqa jaalatu osoo beektu fuudhee soodaa ergee mucaa munu Afrikuma tanaa hin dhufe hin jiru Naayiroobii Keeniyaa tana. Ilmoo maa qalbii firraa cabsita duba Abbaa Lina. Akkam jechuu kee Booyaa deemtii ba. Hay aadaa Mana taasii asirraatti dubbata jeeniitiin ka. Aanaa hoo haa na hiraarsite nan ga'u. Si hiraarsite illeedha. Amma soodaallee deebisinaan jee jette. Namni kun beektaa ati waan fedhallee ta'u maallaqallee yoo fedhanillee beektaa namni walii obsu qaba. Ammallee waan siin galin takkaa jira beektaa Abbaa Lina. Moo kaarta addan beeyna isiin. Kaartaa ni beekta. Amma naafi ati nama lafa bubbuleemi. Amma beektaa haallinis akka durii mi garagalee jiraati. Namni kun beektaa. Zamanni immoo ijoolleen nurraa ilii qabdi beekta. Abbaaliina akkasitti hubadhu yaada ilmoo teeti. Waan si himuu qaba. Ati immoo hiijiitu mana dhagaye. Ayyee. Tiyyaa si himaa beekte. Ayyee. Kana maatii himi waan namni jeem tiyyumaa si. Ayyee. Ani gaafaan kana yeroo garte namaan an jaaladhu na dhorkaniiti namaan an silaa fadhuka. Inni sanumaan qabu ja'aniitiin akkasitti isa sana dhorkanii gurbaan kun biyya alaatii dhufee gurbaa kana heerumuu qabdaa maallaqa qaba. Warri keenya maallaqa kana kadhanne. Hin ta'uu ilmooyyee isaati jedhanii na dhorkanii akkasi ka biyya alaa gaafas biyya alaatii dhufe jedhanii dureessaa wayii qaba jedhanii itti na kennani. Ana ammoo dureessa jedhanii itti na kennani amala isaatis waan beeku waa waliis hin taane akkasumatti torbaanuma tokko waliin ture. Akkasi hireen maallaqa hireen akka hiriyaaf hin taatu beekta akka hireef malee. Akkasii abbaaliin kunoo san keessaan dabreen siin jedha. Yaa abbaaliinaa kunoo anilleen akkasiin ta'e ilmoo tana ibiddarra ofirraa hin buusin yaa abbaaliinaa. Anumaan micoo ofitti aarsee ofirraa ari'e. Tiyya sana guu yaadadha garaa kana hundaan nama daamee dhiisee. Yaa dhiisimee akkas taatanitti hin boo'iniiti. Anumaatu intala tiyya jaalla isaanii jidduu seenee hiree isaanii laaqe. Mee qoy mee haa dhuftuuti isii tanaas araarfadheetiin gaamcaas haa dawwaltu. Waan meenyaaf hin jenne beektee duraanis ani miskiinumma tanaan dheessaayin kana jee rabbiin namaa dabarsa. Warri akka kiyyaatis gandi numa jiraati. Isaaniifillee barnoota taati. Mee anilleen barnoota naa taate haa dhuftu mee micoo tana araarseetiin dubbisa. Dubbisee. Abba. Kootu mee intalati. Kootu mee maallaqni keetumaa kootu mee gattaati. Maali? Yaa boosillee aarseeti mee kootu gaa. Kana wallaalumaan nu godhe beektaa duraanis. Tanaafuu waan takka yaaddawiniiti mee mucaallee amma nagee harkadheetiin hin dubbisa. Mee telefoona keetiin dawwaliif. Ayyaa. Dawwaliif ittiin hin dubbisna. Abbaaliina Hin teessu. akkas yaanni deema. Ay, maali Jaasan irraa jarjarte? hin qaama dhiqa. Ayyee ani Haruun deemna. iskuulaa jira. Ayyee Hin deema wala. nageetti. Ayyee rabbi haa tolchu. Yaa abbaa. Dawwali meetti. An dubbisullee ni sodaadha yaa abbaa. Homaan asirraa dubbisaati ati itti dawwaliitumaas kan. Hayya hoo yaamu jirti. Yaamu jirti. Silkii mucaa kana iyyuu jirti isa. Awwa saahibii silkii dandeeyyuu jirti. Waa inni rafee yaa mucaan kun aaraan. Awwa Jawaar. Jawaar. Silkiin dawwalam jirti yoo. Silkiin dawwalam jirti bara. Dubbisi mee maal laalee eenyu? Liinaadha boo hoo dubbisi liinaadha. Liinaadha. Isaanii mataa dhukkubsee dhufee miti ammaan faasiraas dubbisi mee Dubbisi mee khayru toon olti abbalessa khiyya. Awwaadha dhiise kaasaa maal taa'ee yeroo. Silkiin irra cufamte yoo. Yaa waan kaasuun saa mee numa yaamti mee laalime. Itti Itti deebisi. deebisume. Deebiste gaammaa sinoo namarratti hin cufu hoo. Qabi gaamee khayrii toon oltu dubbisi mee. Hello. Hello, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam ilma kiyyaan abbaa liinaati. Nagaya alhamdulillah. Yaa boroof Osmaan Arseetiin nin jarjare beektee na haara qabu. Atiis na dhufteeti gaa manguddoos fidatteen dhufne iddoon akkaanaan siin jee irraanfadheetumaan siin lole. Homaan qaba abba. Mucoo sumaafin kannaati karaas guuttadhuuti manguddoo si hammadhu. Manguddoo fidadhu Ee homaan yaatii yaalma kiyya siifin kannaa. Ee manguddoos fidadhuuti kootu. Hayyee abshir baaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayyee waalaikum salaam. Wanni tun qixxatti jechuudha bakka. الحمد لله الحمد لله مسكان أنت. Eh? Abbii. Abaabiiti abbii abbii jechaa maa oolu. Wayi. Maaluma tana dhibbana yaamaa oolta aabbii aabbii jette. Heerumuuf hin deemaa. Heeruma heeruma. Imaanaa. Ibaadaa. Inuma. Boo gami. Ni baata bobbaa Ni baata bobbaatu si jee. Haadha bayi Ana rabbiin na baase isa. Isa rabbiin na baase wallaahi. Ayya na kafalaami. Biiraan qabaa wayii Ameerikaan dhufe. Ni kafaltaa jee. Ameerikaan dhufnee. Naayiroobii itti fidanii jira. Abbisha naaf furdee maal? Shilingiin na kafalaa shilingiidhaan. Eega. Abbaa harka Shilingi jala. keenya san kafalaa dhiisi. Yaa abbaa harka calla. Abbaa harka Ka jala. morma calla. Abbiyyee. Abbiyyee. Manaa waan qofalu jira. Hamdii taphacha. Hai silaatii qofa. Tiyya sana guyyaa dadha garaa kana hundaan na badaamee dhiisee amma. Abbaa. Hayyee abshira. Mucaalleen nama gaariidha. Warreessaati. Anaa jaa jette. Uleen jamaa tana diyaaspoora nama. Raayii qabna. Aruusichaan. Abbaa si raayii qabna. Abbaa. Yaa waa fi. Yaa moo dhiibbee bara numaa sodaachise. Maali? Eenyu jirtu? Awwa saayiba kee tokko eegu jira bara. Duba namni filaawarii kanaatti qabbala nama. Hai. Muka ajaa'ibaatiin samma. Beekamaadha. Noga saayiba eerpoortitti kana qabatee na eege. Maal fakkaata isinitti milaala? Kanaan nama geebadha nuti. Istaandii gubbaa kaa'anii manoo kanaan na taqabbalu jira saayibni kiyya. Ah, wayii akkan si godhu bara. Qaa. Cuwaare. Cuwaariyyee. Cuwaar. Kat godhi kat godhi. Kat godhi yoo. Laayisni asiis asiis Laayitii lamee lamee achi deebisa. Kana Maal? Waan nama lama guutuu hidhee taa'e. Wanni galti galchuu qabdu baate ollaa tan amma ollaan tun gaariidha. Nama gaarii ollaa ollaa gaarii qabaachuun. Ollaa gaarii. Alla maallaqa nama fedha abbaan kiyya kun. Abbaa keetu maallaqa akka yaa fedhamu. Yaa mucaan xiyyeetuunis bultii numa feeti bara. Mee amma haasaa keenya irratti mee diraamaa kana amma usulee dalaguu osoo hin taane diraamaan kun waa hedduu of keessaa qaba. Waan ajaa'ibaa amma nama tokko tokko abbootii keenya keessa nama maallaqaaf jee intala isaa gurguru jira. Jechuun maallaqaaf jee warra intala isaa gurguru san rabbi warra akka isa baanu. Abbaa kiyya kanaas gaa. Imaanaa ibaadaa likkitti itti haa Itti haa kannu. Akka biyya siyaatootis. Hagguun jooga imaanaa ibaadaa saniis numa jirti. Taanis.